Lamine Yamal umrii 18 kilaba Barcelona fi garee biyyaalessa Spainiif taphataa murteessaa ta'us miidhamaan rakkachuu eegaluun jireenya kubbaa miilaaf sodaachisaadha jedhame. Taphoonni heddummachuun irra caalatti taphattoota dargaggeeyyii akka miidhu waldaan taphattoota piroofeeshinaal addunyaa fi firoon beeksisee jira. Abubakar Abdullah. Taphataan ganna 18 Lamine Yamal umrii kanatti kilabaa fi biyyasaaf taphoota 130 taphachuun ga'umsa gaarii mul'isaa jiruun taphataa ajajamaa jiru. Yamal waggaa dhalootaa 18ffaa isaa yoo kabajatu daqiiqaa 8158 dirree kubbaa miilaa keessa tureera. Garuu miidhamni Champions League Awurooppaa tapha Barcelonaan PSG waliin taphateen isa mudate amma tapharraa isa fageesse. Umrii 18 hanga Yamal kana taphataan taphoota piroofeeshinaalii taphatee fi daqiiqaa hedduu hanga isaa dirree keessa ture hin jiru. Waldaan taphattoota piroofeeshinaalii addunyaa FIFPro baay'ina taphootaan taphattoonni miidhamaaf saaxilamuu malu yaaddoo jedhu qabuuf miidhamni Yamal ragaa kan ta'uu fi waldichi bara dorgommii 2024-25 irratti xiyyeeffachuudhaan gabaasa fuula 51 qabu mata duree baay'ina hojii fi eegumsa dhabuu taphattoota fayyaa fi ga'umsa taphattoota irratti dhiibbaa uumuu jedhu ifoomseera. Baay'achuun taphattoota piroofeeshinaal irratti dhiibbaa hammeessaa jira. Keessattuu taphattoota umrii 16-20 irratti ni hammaata jedhu hoogganaan waldaa FIFPro fi gorsaan ga'umsa qaamaa Dr. Darren Burgess. Umrii taphattoonni qaamaa fi xiinsammuudhaan guddachaa jiranitti baay'achuun sagantaa taphootaa fi shaakallii cimaa akka taasisan gochuun fuulduree taphattoota irratti dhiibbaa itti fufiinsa qabu uuma jedhu. Lamine Yamal umrii 18 osoo hin guunne kilaba isaa Barcelonaa fi biyyasaaf taphoota 130 taphateen taphattoota biyya isaa biroo ni caala. Pau Kubaris umrii 18 yoo ga'u taphoota 18 taphataan sarara jidduu Jaaviin 60 Pedriin 49 taphachuun itti aanu. Yamal bara darbee ga'umsa olaanaa mul'iseen badhaasa taphataa dargaggeessa Tuto Sportiin qophaa'uu fi taphattoota umrii 20 gadi Awurooppaa keessa taphataniif kennamu fudhateeti ture. Kanaan dura Jude Bellingham bara 2023 Jaaviin 2022 Pedriin 2021 badhaasa kana fudhatanii turani. Ta'us baay'inni daqiiqaa taphattoonni kun taphatan kan Yamal umrii 18 osoo hin gahin daqiiqaa 8158 taphatee hin ga'u. Lamine Yamal waggaa 17 fi baatii 7 taphoota 100 taphachuun riikardii Romelu Lukakuun qabamee tures taphataa fooyyesseera. Umrii isaa 15 fi baatii 9 Barcelonaa bara 2023 taphachuu kan eegale Yamal yeroo sanatti miidhamaaf baay'ee hin saaxilamne ture. Barcelonaan akka mirkaneessetti miidhamni amma isa mudate kun Yamal hanga baatii tokkotti tapharraa akka isa fageessuu danda'u ibse. Gulaalli waancaa addunyaa Speen Joorjiyaa fi Bulgaariyaa waliin taphatu dabalatee Onkoloolessa 26 taphni El Clasico jala darba. Hoogganaan FIFPro fi gorsaan ga'umsa qaamaa Burgess akka jedhanitti taphattoonni dargaggoonni taphoota hedduu taphachuu fi baay'inni shaakallii taphattoota ga'eessotaa caalaa akka isaan miidhamaaf saaxilaman taasisa jedhu. Gara taphaatti dafanii deebi'uuf jecha of eeggannoo gahaa osoo hin taasisnee fi osoo guutumatti hin fayyin tapha eegaluunis miidhama birootiif isaan saaxiluun jireenya isaanii fuulduraa kan balleessuudhas jedhani. Barcelonaa fi Speen Yamal dabalatee taphattoota dargaggootaaf of eeggannoo barbaachisu gochuuf dirqama qabus jedhani. Taphataan umrii 18 Lamine Yamal Meesii fi Roonaaldotti aansuudhaan taphataa kubbaa miilaa addunyaa keessatti maqaa gaarii horachuu danda'uu fi fuulduraaf taphataa cimaa addunyaa ta'uu danda'udha. Garuu miidhamaaf kan saaxilamu taanaan osoo umriin isaa 30 hin geenye miidhamaan taphoota hedduu jala darbuu malu. Burgess yaada isaaniitiin dhaloota itti aanu horachuu yoo feene guddina isaaniitiif of eeggannoo taasisuu qabna jedhu. Yoo sun ta'e dargaggummaa isaaniitiin dandeettii olaanaa kanneen mul'isan fuulduraaf taphattoota cimaa addunyaa ta'uu danda'uun yaada isaaniiti. Harry Kane Bayern Munich keessa turu akka barbaadu eere. Taphataan sarara fuulduraa kilaba Bayern Munich fi garee biyyaalessa England Harry Kane bara 2023 paawundii miiliyoona 86.4 Tottenham Hotspurs gallakkisuun kontiraataa waggaa 4tiin Bayern Munichiif mallatteesse. Harry Kane Bayern Munich keessatti taphoota 106 goolii 103 galchuun yeroo dinqii dabarsaa jira. Leenjisaan Tottenham Hotspurs Thomas Frank Harry Kane gara Premier League deebi'ee rikoordii Alan Shearer akka fooyyessuun barbaada jechuun yaadatama. Ta'us taphataan umrii 32 kun amma gara Premier League deebi'uu caalaa waliigaltee haaraa Bayern Munich waliin dheeressuuf fedha akka qabu dubbatteera. Harry Kane bara kana taphoota Bundesliga fi Champions League Awurooppaa irratti walumatti gooliiwwan 15 galchuun baricha milkiin eegaleera. Kane Bavaariyaa waliin yeroo gaarii dabarsaa akka jiru himuun badhaasa Ballon d'Or fudhachuuf karoora akka qabus eeree jira. Daayirektarri ispoortii Bayern Munich Christoph Freund Harry Kane waliin hojjechuu barbaannaa waliigalteen inni qabu osoo hin xumuramin haaromsee waggoota dabalataa nu waliin akka turu yaada qabaa jedhe.
gareen biyyaalessa Itoophiyaa kaleessa Ruwaandaa gahuun shaakala hojjete. Taphoota xumuraa gulaalli waancaa addunyaaf kaleessa gareen biyyaalessa Itoophiyaa gara Ruwaandaa Kigaalitti imale. Garichi kaleessa halkan sa'aatii 3tti shaakala jalqabaa yoo hojjetu boru Giinii Bisaa waliin taphachuun tapha ramaddii xumuraan ammoo dilbata Burkina Faso waliin morkata. Fulbaana 18 irraa eegaluun torbee tokkoof qophaa'aa kan ture garichi sadarkaa FIFAaf taphoota murteessoo waan ta'eef qabxii gaarii galmeessuuf akka taphatan leenjisaan garee biyyaalessa Itoophiyaa Masaayii Tafarii himaniiru. Leenjichi gara fuulduraatti garee cimaa ijaaruuf dargaggootaaf carraa kennuun murteessaa ta'us eeranii jiru. Leenjichi turtii isaanii wal qabatee fuulduratti walumaan ilaalaa jedhani. Ramaddii A jalatti kan argamtu Itoophiyaan Egypt qabxii 10 yoo dursitu Burkina Fasoon qabxii 15 Sierra-Leone 11 Giinii Bisaawun 10 Itoophiyaan qabxii 6 Jibuutiin qabxii 1 qabaachuudhaan sadarkaa 1 amma 6 qabatanii jiru. Gulaalli waancaa addunyaa biyyoota Afrikaatiin Cote d'Ivoire, Egyptii fi Gaanaa carraa darbuu yoo bal'ifatan Kaameruunii fi Naayijeeriyaan cinqee keessa jiru. Gulaalli waancaa addunyaa bara 2026 kanaan hanga yoonaatti biyyoonni kaaba Afrikaa, Morookoo fi Tuuniiziyaan dorgommichaaf darbuu yoo mirkaneeffatan biyyoonni 7 hanga torbee har'aatti hiree ofii baru. Dorgommii yeroo jalqabaaf biyyoota 48 hirmaachisuu kanaaf Afrikaarraa biyyoonni 9 kallattii yoo darban biyyoonni 4 qabxii fooyyee qaban waliin morkachuun isaan keessaa sadarkaa tokkoffaan kan xumure biyyoota ardii biroo waliin gulaallii taphachuudhaan kan darbu ni ta'a. Shaampiyoonni Afrikaa yeroo 7 Egypt Jibuutii injifannaan hirmaannaa waancaa addunyaa ni mirkaneeffatti. Keep Verdenis boru Liibiyaa injifannaan seenaa ishee keessatti yeroo jalqabaatiif waancaa addunyaa irratti hirmaattu. Aljeeriyaanis qabxii 3 argannaan tikeettii gara Ameerikaa ishee imalchiisu ni kutatti. Biyyoota Afrikaa kubbaa miilaan maqaa guddaa horatan keessaa Kaameruunii fi Naayijeeriyaan dorgommicha irratti hirmaachuuf qabxii biyyoota biroo irratti hirkachuun dirqametteera. Senegaal, Cote d'Ivoire fi Gaanaa ramaddii isaanii duraasaa carraa darbuu biyyoota of harkaa qabanidha. Pirezidaantiin CAF Dr. Patrice Motsepen Morookoo keessatti mormiin jiraatus waancaan Afrikaa yeroo qabameefitti dorgomaa jedhani. Yaa'ii waliigalaa CAF 47ffaa kaleessa Kinshasa taamirratti liigii kubbaa miilaa Afrikaa cimsuun galii dabaluufis akka hojjetamu dubbatanii jiru. Abubakar Abdallah bal'ina isaaniitti. And one of the most outstanding is Veron. Pirezidaantiin Konfedereeshinii Kubbaa Miilaa Afrikaa Patrice Motsepen waancaa Afrikaa 2025 kan qopheessitu Morookoo keessatti mormiin as dhiyeenyatti mul'achaa jiraatus biyyattiin waltajjicha akka qopheessitu abdii qaban dubbatani. Morookoon waancaa Afrikaa muddee 21 hanga amajjii 18 biyyoota 24 hirmaachisuudhaan dorgomuuf isteediyeemii 9tti qopheessuudhaaf qophaa'aa jirti. Ta'us mormiin hawaasaa torbee darbeerraa eegaluudhaan guyyoota 9 biyyattii keessatti dhagamaa jiru waltajjicha irratti dhiibbaa akka hin uumne sodaatamaa jira. Taphattoonni ciccimoon akka Mohamed Salah fi Akraaf Hakimii dabalatee taphattoonni liigota Awurooppaa keessa taphatan hedduun waltajjicha ni miidhagsuuf eegamu. Yaa'ii waliigalaa CAF Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo Kinshasaatti taa'ame irratti yaada isaanii kan kennan pirezidaantiin CAF Motsepen waancaan Afrikaa akkuma karoorfameen ni dorgomama jedhani. Morookoon karoora keenya jalqabaa fi dhumaati jechuudhaan pirezidaantii FIFA Gianni Infantino dabalatee hirmaattota yaa'ichaa fuulduratti dubbatani. Konfedereeshiniin kubbaa miilaa Afrikaa CAF waltajjicha milkaa'inaan qopheessuudhaaf mootummaa fi lammiilee Morookoo waliin qindaa'uudhaan akka hojjetu himan biliyeenarri Afrikaa kibbaa Motsepen. Morookoon bara 1988 waancaa Afrikaa biyyoota 8 hirmaachisu qopheessitee turte. Bara 2015tti waltajjicha ni qopheessiti jedhamaa turtus sababa weerara vaayirasii Ebolaatiin dorgommicha qopheessuu diste. Motsepen yaada isaaniitti fufuudhaan liigii kubbaa miilaa Afrikaa deebisee cimsuuf CAF karoora qabaachuu dubbatani. Liigichi kana dura eegalamus jijjiirama barbaachisuu wal qabatee addaan citeeti ture. Liigiin kubbaa miilaa Afrikaa yeroo jalqabaatiif kilaboota 8 hirmaachisuudhaan yeroo dorgomame bara 2023tti Mamelodi Sundowns shaampiyoonii ta'ee ture. CAF fooyya'insa taasisuudhaan hirmaattota 24 dorgommicha irratti akka hirmaatan gochuun yoo xiqqaate kilaboonni hundi taphoota 14 akka taphatan gochuu fi rikardiidhaan badhaasa maallaqaas guddisuudhaaf yaadaatti jira. Continuously improve African football and to make it world class and as good as the best in the world. Marii taasisaa jirra, fooyya'insa gaariirra jirra. Liigiin kubbaa miilaa Afrikaa baay'ee barbaachisaadha. Itti fufuu qabas jedhan Motsepen. Bara 2021 Motsepen Ahmad Ahmad bakka bu'uudhaan konfedereeshinii idaa hamaa keessa ture hoogganuu eegalani. Ergasii haalota jiran fooyyessuudhaan bara baajataa 2023-24tti bu'aa walii galaa doolaara miliyoona 9.48 argachuu yaa'ii Kinshasaatti taa'ame irratti ibsani. CAF bara dhufu immoo doolaara miliyoona 28.45 argachuudhaaf karoora isaa ta'uu ibsani. Waggoota 5 darban keessatti milkaa'inni
guddaan jiraachuu kan himan pirezidaantiin kaaf Moseepen galii keenya dachaa afuriin daballe malamaltummaa irratti obsa tokkollee qabaachuun nu barbaachisu mallaqa hunda kubbaa miilaa guddisuudhaaf oolchina jedhan waldaaleen miseensota konfedereeshinii kubbaa miilaa Afrikaa galiin argatan dachaan dabalamuu kan himan Moseepen taphattootaaf maallaqa hedduu kafaluu fi garee biyyaalessaas deeggaruu feena Afrikaa keessatti kubbaa miilaa guddachuu qaba jedhan kilaboota Champions League Afrikaa fi waancaa konfedereeshinii Afrikaa taphoota ramaddiitiif hin dabarreef doolaara 100,000 akka kennan kan ibsan pirezidaantichi kuni gahaa miti garuu baasii geejjibaa fi kanneen birootiif kan isaan fayyadudha jedhan. Football players on the continent we have to support. We increase the prize money.